Namni daabboo tiyya qabu hin jiru. Namni qaama kiyya qullaa guututti gadhiifadhee qabu hin jiru. Kuni normal kana micoonuu normal jettee hin sodaadhuun kana. Viidiyoon qullaan kan Wardaa baheennaan normal ነው jedhaa jirti isiinis. Hayyee Sabriina, dhalaa simaddii jira, dhalaalee simaddii jirtu san birattis silkii tiyya hin laalin. Hayyee naan jetteetiin amane itti kanne addaayyaan. Wanta kana kan akkas godhe immoo Sabriinaa dheedhaa jirti. Ustaaz Mahammad Bayaan mabruuk jenneerra. Ilaala ijoollee isaa biyyumaa kanaan yeroo akkamii irra geenyeerra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaaf kabajamtoota Oroo Shaw, akkam akkamnaaf jirtu? Jiruun jireenyi, aafiyaan, barumsi, hojiin akkam isin jechuun barbaada. Ana bira baay'ee gaariidha, alhamdulillah. Akka tokko baduu baay'ee isaatti akka naan hin jenne, maaliif Ramadaana dhufaar isinii galee, Ramadaana dhufaara, Ramadaana ammoo qoqophaa'uun barbaachisaadha isinii galee, warra maannu shoorbaa fa'i shoorbaa qoqopheeffachuun waan jiru isinii galee. Anis egaa akka nama tokko warra shoorbaa qopheeffadhee isinitti deebi'een jira. Isin jalaan badu, lamuu isin jalaan badu. Egaa akkuma beekamu warreen gara chaanalii kanatti haarawaa dhuftan chaanalii kana subscribe gochuudhaan eegalaan isiniin jedha. Viidiyoo kanallee like gochuudhaan ganu bannee wama baay'ee nu miliqe. Yoo nu miliqes amma irraa arganne itti kolfinee itti bohaarree baana jechuudha. Amma xumuraatiin hordofuun dagatinaa, gara viidiyoo. ጌሾ ወቀጣ በርበሬ ነው። በርበሬ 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 ወቀጣ ማንም ሰው አይመጣ። Astagfirullahi alazim. Ijoolleen atuun guddatin maal bar isa kana naasofnu, isa kana rabbi nu haa eegu, rabbi nu haa eegu. Yeroo akkamiirra akka geenye ilaalaa laalaa, yeroo akkamiirra akka geenye. Wanta akkasii itti kaa'amee sila dhowwama malee viidiyoon godhamee TikTok irra post hin godhamu. Waan hundaanuu salphina alana, salphina, waan hundaanuu salphina ta'e alana. Akka kanatti yeroon hojjedhee fidee fuudhee jedhe kottuu mana obboleessa kootii dhanna, mana wasiila kootii dhanna, mana obboleettii haadha kootii bira dhannaatu jettu birri xap narkaa gootee kaate ganna dhiisse. Ganna dhiisi. Maalinni walii haa yaannu malee, dubartoonni walii haa yaannu malee. Emma, Emma. Ee, abiddee dhufte kana immoo isheen si duukaa jirtu kun immoo eessaa dhufte? Nan buteem. Nan bute? Utuu isheen laga qoraaniitti galtuun argee, bareedinni ishee immoo onnee koo na butee, itti fiigeen saggoorra kaadhee akka leencaatti baadhee fiigee dhufe leenci kee. Badaa leenca, badaa leenca. Amma kana kaleessa dheengadda ol beektu moo yaa fiddee? Hin beeku ani, maattan beeka, ati na beekta? Oyi. Ganaa yoo ol gaafatta jechuudha. Sin beeku jettee mataa raafte, mataa koo haraasanii. Qasennee ol barraa, rakkoon qabuun inni guddaan butuudha. Qassannee ol barraa maali fiddee dhufteetu qassannee ganaa ol barraa softa? Hojii si gargaarte, mana kee hojii si gargaarte dheen fidee dhufe. Amma hojii immoo beetti. Hojii hin beektaati? Hin beeku jettee mataa raafte, ammas mataa makoo haraasan. Qasattee bartu. Agaltu mucaa namaa gashi. Maalatii himmaayyee lafa ammaa kanaa saggootti baadhee dhufee gadhiisa galtu jettee akka salphaatti. Agal agal. Kennaniis nan gala. Amaa keessa jedhe. Inni haadhe. Beekamee mucaa namaa agaltuuti. Ammuma yoo dheekkamsa barsiisan malee garaa si bartee naanni sirrii miti haadha manaa ni dhani. Ani badee. Maali nagartuutti akka isheetti bareeddu nagartuutti bareedina kana argaa jirtuutti maal taate? Maal godhu, bifa dhinnee dhumna. Mana kooyi illittan. Maayye maal taate? Isoo shoo. Ay. Bareedduu kana butteennaan akkamitti duuka badi malee atis yookaan isiin si buttee adeemtu malee. Wallaahi dhugaa rabbii, nama osoo viidiyoo kee laaluu kolfuu of keessatti finca'ee jira. Ayizi billaahi, namni gaccadhuma dubbii dhada. Dhiira immoo dhalaadhaan ni finca'e sun. Hoo dhiira ta'e rakkoon qabu, ofirraa fageessuu danda'a beektaa dhiirri. Dhiira immoo dhalaa dhalaa yoo ta'e maa itti godhan dhunnamu hojii, wallaahi ni iyyuu nagaa qabaadhee koo shakkiidha. Inni hojjedhu bakka kana tabaasee kun dubbadhu nama. Hayyoommoon isaa gaccoodha edaa. Jechuun dhiirri tokko ofirraa fageessuu danda'a. Kiiloomeetirii 50, 30 ofirraa fageessuu danda'a. Dhalaa yoo ta'e rakkoodha malee. Ishii boo ishii. Muje koo jaalalti sirraa na qabdee na fuudhii. Mucaa tokko ni qabaa, garuu immoo abbaan manaa koo narraa du'ee. Bira mataa. Maaliif biraa hafti ati? Akkamitti biraa hafuu dandeessi? Maaltu biraa si hambise? Ati. Ani bor nin du'aa. Kan biraa barbaaddaa jechuudha bara. Bira mataa isaaf godhu isaaf. Bara kun kalfasootii. Mujeen hin danda'amne. Mujeen hin danda'amne alana. Dubartootas kunuu nurraa fixaa jira. Maaltu nama jaallatu sigi? Maaltu maammadoo jaallatu sigi? Maaltu jaalalatti si naqe duraan? Maaltu jaalalatti si naqe? Jaalalaaf biyya teeti dhufte. Jaalalaaf biyyaa baate. Ganaa argaa maammadoo jee. Argaa maammadoo jee. Maa carta mataa maqa isaanii irraa. Maa carta mataa maqa isaa. Nama si eemaruun qaba. Nama si eemaruun qaba. Maa carta mataa. Maa carta mataa. Maa carta. Maa carta. Maa carta. Ganaa argaa maammadoo jee. Argaa jaalalaa jee. Argaa jaalalaa jee. Argaa jaalalaa jee. Cirtaa ganaa mataa. Cirtaa ganaa mataa maqa isaanii irraa. Cirtaa ganaa. Ganaa maammadoo argaan fedhu jee. Argaa maammadoo jee. Argaa maammadoo jee. Argaa jaalalaa. Argaa jaalalaa. Jaarsa kiyya. Ka du'e san biyyeen isatti haa ulfaattu jee. Qabriin isaa haa bobeetu jee. Ka jiru immoo qunxurroon ol hin je'iniif jee. Qunxurroon hin ka'iniif jee. Jireenyi itti haa badu. Dhalaan isaa haa jibbitu. Dhalaa wajji akka itti jiraatu haa dhabu jee. Deebitaa ganaa jaalala. Maa inni? Maaltu adeemsifamaa jira? Maaltu adeemsifamaa jira? Bakka kunoo maraatuun alanuma wal geesse. Gudi dhabboo wallaahi ajaa'iba. Kunoo dhalaadhuma maraatte immoo irra caalaa. Aynoonoo nabii jawal sonoo nabii nanka wallile. Osoo dhuguma ta'e illee bareedduudha. Mataan kun waan itti galee wayii hin fakkaatu footoshoppii. Dhiisaa adaraa dhiisaa. Kun dhugaadhaa kun dhugaadhaa. Ammallee jaalalli booniyyee onnee keessaan baaneef isinii galee mee meegaa rabbi dhugaa taasisu. Dubartoonni baay'eenis itti heerumuu barbaadaaru isinii galee itti heerumuu barbaadaaru. Garuu xiqqoo sabaraa jaalalli booniyyee keessaa bahu. Namuma wal janajjanee misxira waan akkanaa darajaa akkanarra waliin gahe hin jiru. Nama wal janajjannee wajji haasofnis takka hin qaban miidiyaa kanarratti. Ati amma viidiyoo tana nama biratti hin erginee miti warda. Nama tokkotti hin ergine namni viidiyoo san natti ergitee jiru asaaboon jee bar nama kana viidiyootti hin ergine ana shaawara fudhadheetin mataa osoon goggeeffachuu jiru firraa waraabe silkii tiyya keessatti namni silkii keessatti iccitii fadhe waraabbata namatti immoo hin ergine viidiyoo kana naman itti erge takka hin qabu ibsaa nama wal janajjannee itti ergine tokko hin jiru. Ati gaafa hidhamettu kana silkii Sabriinatti paaswordii waa maraa wajjitti kannite. Koodii himeefii, koodii waatisaabbii, koodii teelegiraamaa, koodii hunda himeetiifitin itti kanne. Koodii hattaa dawwaltee hunda na gaafatte. Silkiin tantee koodii ishaaraa malee banamuu didde jennaaninin fuulaan banamti beektaa iPhone tun. Koodii itti hime san boodarra. Bas kalaas tanaaf hin cinqini dhiisi bakka Sabriinumaan wal gaafattanii suutatti. Tan anaaf isiin wal gaafannaa Okay. bar lafattis miidiya irrattis wal gaafannaa ani homaa rakkoo hin qabu. Okay yeah. Gudiin ijoollee Oromoo akkuma bahetti itti fufee jira. Viidiyoon istiyoo, viidiyoo intinaa, viidiyoo wardaa kan wardaa taraan kan wardaa gaheera. Shamarroonni keenya piliis of eeggadhaa. Alanaa bilbiluma keessan irratti waan qullaadhuma ta'e waraabinaa. Waraabinaa bakka. Rabbi nama hin fokkisiisin. Wallahi rabbi waan akkasii irraa nu haa eegu. Kan wardaa se maal haasofna abboo kana maal haasofna. Zamana maraatinaa. Banee lafan kaa wardaa teenya hayyee sabriina dhalaa simaddii jira dhalaalee simaddii jirtu san birattis silkii tiyya hin laalin hayyee naan jetteetinin amane itti kanne addaan yaane galgala leeliin dawwalee viidiyoo dilaa jira kana malee viidiyoo nama biraa viidiyoo iccitii mataa kiyyaatis nin qaba gin namaa erge tokko namaaf ergee hin qabu sii galee namni na janajjanee Muhammadoo janajjanee ergee hin qabuu nan siifin himaa hayyee naan jette hayyee waliin jenne san booda viidiyoo kana akkuma isin gartanitti asirratti erge sanii achitti namuu silkii namaa iccitiidha Gizee wal hin qamaanu sabriinaan tana silkii namaa eenyu koodii walii hima eenyu silkii osoo qamoo jiru walii kannee silkii tana laala fakkeenyaaf silkii tiyya san booda nama takkatti hin kanin akkan du'a tiyya beekuttiin beeka silkii tiyya anuma bira jirti haga ammaa amman gizeen viidiyoo kana akkuma isin argitan arkuttiin sabriinaa gaafadheen dawwalee ani silkii tantee keessaan argine naan jette silkii tiyya immoo viidiyoon kun yeroo dhiyootti siifin hima kan waraabame eenyu keessaa erga silkii tiyya dhaggeeffadhaa Akkamitti nama na viidiyoo erguu miti sin jaaladha na jaalatta waliin jenne hin jiru miidiyaa kanarrattis keessaanis lafattis yoo jiraate asaa ba'anii kunnoo miidiyaan kan waliin fayyadamnu. Si galee akkamii viidiyoon kiyya boo'uu danda'e. Yaani mana hidhaa keessatti hidhamee silkiin tiyya Sabriin akka nun tana yoo na fidde an tana ammallee namni daabboo tiyya qabu hin jiru, namni qaama kiyya qullaa guututti gadhiifadhee qabu hin jiru. Kuni normaani kana micoonuu normaan jette hin sodaadhuun kana isiniif hin himaa. Gin Sabriin haati Rabbi jazaa si haa kafalu. Galatoomi, galanni Oromoo duraanuu kanuma, hedduu takka galatoomi. Yaa wanni biraa ta jirtu hin jirtu akkasitti wanni. Dubbachuu ni danda'a ibsaa. Eeyyee, dubbadhu Sabrina. Maal mee yaada ishee kana? Ta duraan dura dhugaadha. Wardaan gaafa hidhaa turte bilbilli isii na bira ture. Paaswordii isii kan isiin natti himte paaswordii silkii isiiti. Akka foon isii ittiin banamtu jechuudha. Na Kan lammataa dawwalte Sabrina, laal, biyya waliin jirra, kijiba walirra hin keenyu. Amma viidiyoon gadhiifame. Kijiba sirra haa Na laal amma dawwaltee haasawatti. Koodii waatisaapii keetii afaan keetiin, koodii waatisaapii keetii, silkiin namaa aayifooniin ishaaraan banamti, ishaaraa fuulaatiin, koodii waatisaapii keetii kami jennaan kanuma silkii qabu banteen siin jee Sabrina. Yaa san si kaastee Yaa jiru kan biraa kamtu jira? Guutuu saniin banamaa silkii kiyya. Dhageeffadhu, Kan biraa kamtu sababni jira? irratti naa himte maali? Sababa micoon Awustiraaliyaa jirtuma waan ni jirtu san si barbaadu jirti si Laal Sabrina, silkii tiyya keessaa viidiyoo akkan Koodii ilmaan kiyyaa fi nuti WhatsAppiin kee musliimaami koodii qaba, akkamittiin hayaata baneetti jiruu dawwaluu kiyyaatiin hin kakadha akka ati viidiyoo kana silkii keessaa fuute immoo namni biraa namni nan ergeef hin jiru. Dhaggeeffadhu Sabrina. Ayyoo, rakkoon qabu Siin na mamatti keessaa kan fuute warra viidiyoo kana. wanta Fuutullee ani hin sodaadhu itti siif Ayyoo, galee bitadhu waan na Sabrina. qaanfachiisaatii miti ani. Okay, yoo waan si qaanfachiisaatiin ta'anii dagmoo ta duraan dura. Okay, ta duraan dura ibsa anaa fi Wardaan rakkina dhuunfaa kan walirraa qabnu ni jira, takka hin jiru. Si galee namni dagmoo ka waan hamaa takka or waan walirratti hammeenya yaaduu ka godhu yoo rakkina walirraa qabaatte. Anaa fi Wardaan rakkina takka walirraa hin qabnu. Gaafa hidhamte silkii isiin akka inni ta'e silkiin isiin na bira turte. Silkii tiyya saamsingii kanneetii fi Wardaa tana fayyadame haa jeen silkii tanallee gaafa sanillee fuudhii namni naan jee isii mataa isiiti ragaa jiru kunoo ijoolleen Laal maal naan jettee jinsi nama hedduutu na gaafachaa jira jennaan dhaggeeffadhu Sabriina, eenyu anillee nama hedduu waa tasaasuu irra da'u. Warda obsi mee Laal Sabrina. ibsaa. After tuqamee Sabrina naaf. Ifiif nan jette kunoo hatta alaafoon ijoolleen poolisoota isin isin jirti ragaadha. Sabriina silkii tiyya naa fuudhii naan jette, hayyee Wardaa yaa boonarraa dhiisi naa Naa fuudhi siin hin jenne, naa fuudhi siin hin jenne, hanqi kijibni aarsaa. Silkiin tantee yoo jennaan marmaarii harka jirti siin jee silkiin tiyya. Marmaarii harka jirti, nama hedduutu ajandaa asirra sii kaasee ajandaadhaan dubbachuu jira jennaan nama Ibsaa hedduu wal naa dhaggeeffadhaa jennee silaa wal Amma Warda taate. dhaggeeffadhu. Fuudhee Warda. si kannee silkii tiyya Warda. Sabriina. Warda. Warda. Dhaggeeffadhu haasoftu. Sabrina, silkii Wardaa guyyaa meeqa simaddii bulte? Guyyaa meeqa simaddii bulte? Wardaan dubbatee mutura kaatu. Silkii Wardaadhaan eegeeffadhu, haga guyyaa eegee hidhaa seentee guyyaa lamaati moo guyyaa sadaffaatiin irraa fuudhe. Guyyaa lamaatiin torbaan si harka teesse silkiin tiyya marmaariin ka jiruuti Sabriina. Siin kaannee baraatii hidhaa seenee guyyaa 2 moo guyyaa 3. Kalaas bakka wanni kun amma baay'ee gara keenya dhaggeeffadha. Wardaa callis. Ummata Amma Oromoo na dhaggeeffadhu naa Wardaa waan takka Sabrina dhaggeeffadhu. Sabrina. Wardaa haasooytee Hayyee, haasee, na dhaggeeffadhu haasee, ibsa. rakkoon qabu. Ani jechuudha. Ani naa fi Wardaan rakkina dhuunfaa kan walirraa qabnu takka hin jiru, jaalalaaf kabajaa wajji teenya mana isiillee bira taa'ee guyyaa maqaan bira bulee wajjin turre, hammeenya walirraa hin qabnu, wannummaan ani itti viidiyoo isii baasuuf hin jiru. Yoo ani viidiyoo isii baase makiinaan hin deemu jira, Rabbiin adagaa kanan haa galchu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kan yoo ani viidiyoo amma isii ni ul agarree waan viidiyoo tan amma miidiyaa irra ka jirti jaanis wallaahi miidiyaa irratti isin agarre, silkii irratti isin agarre. Islaama ani sii galee namni hundinuu wal kabaja malee namni wal sodaatu hin jiru. Rabbiin islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kannu viidiyoo Wardaan jettu irraa quban qaban tana dhugaan jirtu. Immoo silkiin isii na bira turtee jirti. Ani piraayiveetii isii keessa kan waan inni itti seenuufis hin qabu, sababaan itti silkii isii keessa seenee goroggoruus hin qabu. Islaamummaa irraa kaafirummaa na haa kannu. Namni na beeku hundi na beeka, nan xiqqoo hagaruu firii xaafii takka ilma namaatii hamtuu yaadeen beeku, fuula duraaf illee nama yaaduu miti. Naafi Wardaa wanni waliin nuufis hin jirtu. Ibsa Wanni itti laal Sabriina, roogullee siif himee bar. Ani jechuu An reefu naman viidiyoo kiyya itti ergu dhagaye, laal na dhaggeeffadhu Qura'aana yaa Sabriina. qaba ittaa jette. Laal Qur'aan amantii bar nuti siif himee bar, namni hattaa hin siin jee bar, mana keessaanillee bar sitti haasee mana murtiitillee wal geessee Qur'aana wal qabachiisee firdii walii kannaan siin jee bar, sii galee. Siif hin Naafi qabadha. ati Konfidansiin qaba. akkasuma maaliif dhiira nan viidiyoo kiyya Sabaraa. Sabaraa isinii galee sabaraa. Rabbi keessoo namaa beekaaf waan hin taane. Rabbi balaa akkasii ijoollee keenya irraa dhaabu. Egaa viidiyoon irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isin tolee isin bohaarsiisin gammachiisee jedhee Wardaa jedhee yaada. Amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oroo Show yaada yoo qabaattan immoo koomentii jala naaf kaa'uu hin dagatinaa. Isinin jaalladha. Xiqqoo isin jalaa badeera. Mee warri amma xumuraatiin hordoftan yaada keessan koomentii jala naaf amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oroo Show.